Sululli gammoojjii laga gur aanaa giraar jaarsoo naannawaa caagaal jedhamutti argama. Ta'umsi lafaa naannoo kanaa immoo keessumattuu wayita ganna baay'ee hawwataadha. Jaldeessa Abbaa Daabee dabalatee iddoowwan seena qabeessaa fi uumama misooma tuuriizimiitiif oolan garaagaraa sulula kana keessatti baay'inaan argamu. Jaldeessi Abbaa Daabee sulula kana keessatti argamuuf xiyyeeffannaan kenname immoo laafaadha. Eegumsii fi hojiin beeksisuu osoo hojjetame Jaldeessa Abbaa Daabee naannawaa kanatti argamu misooma tuuriizimiitiif oolchuun madda galii olaanaa argamsiisuu danda'a jedhan jiraattonni aanaa giraar jaarsoodha. Jala dabaabuun hedduu jirachuudha. Kanaa gadi namoonni jiraatan qotee bultoota waan ta'aniif jechuudha. Godaa olari'uu asiis immoo mandara kun isaanis immoo biqilootni garaagaraa kana walitti waan ta'e argamuuf achi gadi ari'uu jiraachuuf haala baay'ee waan hin qabu jechuudha. Biyya alaatirraa faranjoonni yeroo baay'ee dhufanii daawwatu. Bakka baay'ee namatti tola. Mootummaan akkuma waliigalaatti boota kana biqiltuu isa argamu kana kunuunsa guddaa qalaatuuf qabeenya biyyaa kana mootummaan kunuunsa qaba jettanii yaada. Ahun kun arangwaadee labsaa wanzuu ashantararraa tamraalicha. Naannoon kun keessumattuu yeroo ganna baay'ee hawwataadha. Daljeessi Abbaa Daabeen naannoo kanatti argamuun immoo caalmatti hawwataa godha. Qaamni dhimmichi laallatu naannoo kanaaf osoo xiyyeeffannaa kenne jenna. Sulula Gammoojjii Laga Gur caalmatti misoomsuun hawwata tuuriizimiif akka oolu qaamolee dhimmichi laallatu waliin qindoominaan hojjetamaa jiraachuu waajjira aadaa fi tuuriizimii godina Shawaa Kaabaatti dursaan garee misooma tuuriizimii fi piroomooshinii obbo Shimallis Taafaa himaniiru. Daljeessa Abbaa Daabee naannawaa kanatti argamu beeksisinuu fi eegumsa gahaa gochuunis madda galii tuuriizimiif akka oolu hojjetamaa jira jedhan. Naannoo san irratti amma gadaamiin dabra Libaanos naannoo san dhihoodha. Rakkichi bayya Portugaal naannoo dhihoodha jaarraa guddachaa faana hojjetame achuma holqi deebisee yookiin daabisan jedhamu jira. Loltoonni arbanyoonni salaalee kan keessa turan paarkii biyyoolessaa itti ol guddisuudhaaf jechaadha. Naannoo san irratti waadan nu galamee ture karaa adda ta'een hojjetamaa jira waan ta'eef naannoo kanarratti xiyyeeffannoo addaa barbaada. Qaamni mootummaa miti mootummaa hawaasni kamiyyuu dargaggeessa isaa ta'u namni kun naannoo san irratti kunuunsi addaa barbaachisaa jechaadha.